ibsaad dabilisummaa Oromoo fulbaana 13/2020 addi bilisummaa Oromoo rakkoo siyaasaa Itoophiyaa wal xaxaadhaaf furmaanni amansiisaa fi waaraan dimokiraasii hundaan matee fi hirmaanna humnoota siyaasaa maraan qofa argama jedhee amana. Kana gochuufis ABO'n jeequmsa siyaasaa Itoophiyaa furuudhaaf kanneen aangoo biyya bulchuu qabanii fi gareelee mormitootaa dabalatee humnoota siyaasaa garaagaraa waliin waliigaltee biyyoolessaa uumuuf hojjetaa bahe. ABO'n erga fulbaana 15/2018 hoogganni isaa olaanaan gara biyyaatti galee adeemsa nagaa kan gara dimokiraasii dhugaa hunda hammateetti geessu milkeessuuf haqaa fi amanamummaan hojjetuuf murteesse. Jalqabumarraa kaasee akkaataa qabiinsa jijjiirama dimokiraasii Itoophiyaa keessaa mootummaa muummee ministeera Abiy Ahmadiin raawwatame irratti ABO'n gammachuu kan hin qabne ta'ullee ni fooyyaa abdii jedhu haalicha obsaan eege. Garuu gatiin odoo itti hin kafalamin miti. Haa ta'u malee jijjiiramni siyaasaa 2018 eegale paartii biyya bulchuu keessattis ta'ee alaan gareelee mormitootaa irratti didda guddaa itti isa mudate. Haalan jiran yeroo irraa gara yerootti hammaataa deemuun wayitaa ammaa kana sadarkaa wanti hundi to'annaa ala bahe irra gahuudhaan mootummichi kufaatitti oofaa jira. Wayitaa ammaa kana biyyattii keessa tasgabbii dhabiinsa akkaan yaaddeessaa ta'ee fi hegeree siyaasaa cabutu mul'ata. Uummanni paartii biyya bulchuurraa abdii fi amantaa dhabeera. Biyyattii keessatti jeequmsi heeraa ifa ta'e mudachuu akkasumas paartiin aangoorra jiru waadaa jalqabarraa seenee dhugoomsuu hanqatuun dabarees. Qaamota mootummaa sila heera tiksuuf gaafatama qaban bu'aa siyaasaa isaatiif itti fayyadamaa jiraachuu ifatti argaa jirra. Hidhaan hooggantootaa fi miseensota paartiilee mormitootaa fi dhiittaan mirgoota namoomaa suukkanneessaan hojii guyyaa humnoota tika mootummaa ta'eera. Gochaaleen hammeenyaa jiraatanis ABO'n fi paartiilee mormitootaa kanneen biroo mata mataa fi waloon jijjiiramicha deeggaruuf fedhii qaban ibsuu ittuma fufaniiru. Yaadota akka dhaabaatti qabnutti dabalee ABO'n jijjiirama dimokiraatawaa deeggaruuf waltajjiilee paartiilee mormitootaa hedduu irratti hirmaatee jira. Waltajjiilee kanneen keessaa cehumsichaa fi adeemsa dimokiraasiif deeggarsa waloo gochuun kan akeekkate tumsi federaalizimii dimokiraatawaa sabdineessaa tumsa isa tokko. Baatii eblaa 2020 keessa tumsi kun adeemsa cehumsaa irratti mootummaaf yaadota furmaata guutuu dhiyeesseera. Yaadni dhiyaate kunis furmaata siyaasaa wal hubannoo irratti hundaa'eef akkaataa jijjiiramicha itti fufsiisuun danda'amuu fi bulchiinsi dimokiraataa waan sabatinsa qabu adeemsa gulantaan ijaaramuu ifatti haa'ee jira. Yaadni furmaataa kun heera Itoophiyaa bu'uura godhachuun kan wiixiname yoo ta'u dogoggoroota adeemsa jijjiiramichaa fi amala paartii biyya bulchuu dhimmoota nageenyaaf tasgabbii dhabiinsa amma jiruu fi dhiittaa mirgoota namoomaa hubannoo keessa hangalcheedha. Waliigalatti diddaaleen sirna jijjiiramaa kallattiin lachuu paartii biyya bulchaa jiruu fi mormitoota irraa xiinxaluudhaan yaada furmaataa paartii biyya bulchaa jiruu fi gareelee mormitootaan waloodhaan hojiirra oolfamuu danda'u dhiyeessinee jirra. Yaadotni dhiyaatan paartiileen siyaasaa birootis akka irraa qooda fudhataniif waliigaltee siyaasaa dirqisiisaan akka jiraatuu fi biyyattii keessatti dimokiraasii dhugaa ijaaruuf nagaa waaraan akka buugochuuf to'annaa sirna adeemsa jijjiiramichaa mirkaneessuuf akkasumas wayyoomina jireenya lammiilee kan tumsichii fi dhaabbilee misoomsotaa ta'an darbees humnoonni biroo hundi qooda isaanii itti gumaachan mirkaneessa. Waliigalteen siyaasaa dirqisiisaan hundarraa eegamu kunis kanneen asii gadii hammata. 1. Guumii hariiroo alaa amanamummaa biyya keessaa kakaasuu fi fudhatama idil addunyaa akka argatu gochuuf.
lamafan gumi nagenya biyole isa kindae nannole khisati rawicha sale nagenya tochudaf sadafan dabile ijar sa demokrasi hojira wochiftota gafatamo khantasan sen haqa bordi filanno fi media bilisatif walabumma fi angoizani tiksof afrafan qamo libde fi garagarumma biye ijaru fi motumma ijaru jiddu juru furu rakole siyasa cimo furu ratti wali galte biye leisa wolo umudaf shanafan qamo hojira olma wali galticha toto Kangafi bifa kaminu yero filanno dabalatan akadere famuf diatu dan gezuvi guya filanno mijeta khau. Kanamales gafatamumma sinnafi tofta ittin partilon kunnin hojjetan dabalate akata hojjira olma yada furmata kana gatifagenyan akhirne jira yada furmata deisina kana. Hojiro olchun biyetti khaysatti demokrasi jarufi naga wara busuf gargara jenne amanna. Dimota nagenya bulgitoni nanno wali isane jutitik abanifi garagurumma motumma fi partile mormitota. Akasmas partile mormitota wali isane jududa kabani dabarez. Biye jarufi motumma jaru irretti dimota jenno wali falla kabanifi faladawa. Kanafu jekum zawaita ma kana biyetti qaysatti wallatif formata ta jenne wana mannun motumman Ethiopia yada formata kana irradie biyetti yefanna ittilachu akelalo gajjebe sine gafanna kanuman wal kanuma walin iyo qodo furattoni gafatam ma isani bahatan adiyam sa demokrasi duga qaysatti qodo kenya bachu fariqam nurra debine mirkane sina Hire kanan awazinet idil addunya Ethiopia jekum sa siyasa fi bala wali gala irra bararuf tarkan fi jaba akkafuratu gafanna addatti gamta firka kamota dabbata biyota gamtomani gamta Europa fi hawasni idil addunya khannen birotis motumman Ethiopia partile mormitota walin araratti akkasenu fi falanno bilisa fi haqabeso qopesu fi dugumsuf Motumma cumsa ango walin qodudan demokrasi under machisef kharora walo akkabasanif akkadi baratti taasisu cimsine gafanna gamtan afirka biyota arditti heddu khaysatti walidetti sufi furu irratti tofta mari jiddu galeysa goraten nagenya fi tasgabbi afirka mirkanaysuf shora gumachef guddo galatefanna jequmsi Ethiopia khaysa kan amma Kama kami ucalat iye fanna gamta firka berbada jenne amanna. Akataru malapsi gamta firka kejita afur ech jalati eramen. Gamdichi biyota misensa tahan khesati dita mirgota namo ma'asukhanne sara wata mutisuf mirgi juddu galu kabu. Dita mirgota namo ma'ulfatan senna Ethiopiatin. Sifilota biyati ratti waggoti demitorban dabrani frawat mabe. Wogota laman dabranis itti fufinsan sadarka mulate hinbekne rawata majirachu ragalen biye leysa fi idil addunya ifatti agarsisu dabalatan bulchitota nanno heddu khaysatti humnota irattota ijaramani fi jabo bulchinsa wali gala balarabusani fi gutumma biyetti tijekumsa nagenya fidentu jira jekumsa majiru fi yadde walitti bulinsa fi balasa fisan dema jirurra Gamtana firka daddafin dimmichu jiddu senu fi gafata meza rawochu kaba. Alitopia khisa kan amma biyetti afirka guddina lama fata tetana. Jiku kofodo intane afirka naga kabetti fi aman siftu kan hawu ajanda dibbalama fi jate musadi. Hawi gamta firka afur mekana isuf gufu gudda tahu cimsine hubachimna. Kana males finfinnen teso motumma Ethiopia magala guddu ramia fi teso wajirale mumme gamta Afrika taun ishe nagenye wajirale gamticha fi nagumman hojjetto ta isa dib khumala macalani dimana gafi tasgabbi dabinsa Ethiopia khaysa addettis ramia khaysa walinti yefanna khaysa galukaba addunya ratti jekum zambisu daf shora dabbatni biyota gamto mani kan hubanno yotohu
Gulli nageenya United Nations Security Council fi gumin mirgoota namooma United Nations Human Rights Council dabalatee qaamonni dhaabbata biyyoota gamtoomanii fi kanneen biroos jeequmsa Itoophiyaa keessaa kana amma hambisuuf qooda isaanii akka baatan gaafanna. Addattis akka chaartara dhaabbatichaatti nagaa fi sabatinsa idil-addunyaaf gaafatama olaanaa kan qabu gulli nageenyaa biyya Afrikaa keessaa guddinni lammaffaa irra jirtu walitti jeequmsa siyaasaa hawaasummaa dinagdee fi dhiittaa mirgoota namoomaa ishii mudatuu fi qofaatitti deemtu ijaa gurra irraa cufatu hin qabu. Gamtaa Awurooppaa Itoophiyaa keessatti akkaataa hojiirra oolmaa ajandaa jijjiirama biyyoolessaa deeggaraa fi tumsa misooma adda addaa uumaa qindoomina dinagdee cimsuu irratti nagaa fi tasgabbiin Itoophiyaa keessatti akka bu'uuf gahee dursitummaa baataa jiruuf dinqisiifannaa qabnu ibsina. Haa ta'u malee jijjiiramni siyaasaa bara 2018 keessa eegalee qabiinsa dogoggoraa muummee ministeera Abiy diddaalee gurguddaa mudate gufateera. Kuni michoomaa fi hawwii gamtaa Awurooppaa Itoophiyaadhaaf qabu hunda dhaaba. Kanaafuu gamtaan Awurooppaa jeequmsa siyaasaa guddaa waahillan isaa naannicha furtuu ta'an mudataa jiran hambisuuf dandeettii qabuun jidduu seene jennee amanna. Kanaafuu tokkoffaa irratti gamtaan Afrikaa mirga kayyataa 4HIV kayyatoota deeggaroo kan gamticharraa jiran irratti hundaa'uun jeequmsa Itoophiyaa jidduu akka seenu waamicha dhiyeessina. Lammaffaa Itoophiyaa keessatti balaan nagaa fi nagummaa ifatti waan mul'ateef goolli nageenyaa kan dhaabbate biyyoota gamtoomanii haaluma dirqamoota isaa labsii dhaabbatichaa keeyyata 39-41 jalatti eerameetiin tarkaanfii maloo akka fudhatu waamicha dhiyeessina. Guumiin mirgoota namoomaatis sarbaminsa mirgoota namoomaa ulfaatoo Itoophiyaa keessaa hubachiisu irratti akka tarkaanfii fudhatu waamicha goona. Sadaffaan kun rakkoo guddaa jaarraa lakkoofsise nagaa fi sabatinsa gaanfa Afrikaa irrattis dhiibbaa olaanaa kan qabuu fi waahillummaa dipiloomaasii fi misooma biyyoomanii Awurooppaa Itoophiyaa waliin qaban kan tuqu waan ta'eef gamtaa Awurooppaa tasgabbii dhabiinsa Itoophiyaa keessatti addattis Oromiyaatti uumameef xiyyeeffannaa olaanaa akka laatu gaafanna. Afuraffaan paartiileen siyaasaa Itoophiyaa keessa jiran hundumtuu yaada dhiyeessine xiyyeeffannaatti kennanii cimsanii ilaaluun jeequmsa uumamee fi balaa as deemaa jiru hambisuuf akka nu waliin hojjetan waamicha keenya dhiyeessina. Humnoota siyaasaa Oromoo walabaa fi waliigala uummanni Oromoo rakkoo siyaasaa fi nageenya dhabamsiisuuf mootummaa cimsa Oromiyaaf akka qophaa'an waamicha dhiyeessina. Addi bilisummaa Oromoo ejjennoo kanarratti sadarkaalee mootummaa lameenittuu qooda fudhattoota mariisuu itti fufa. Injifannoo uummata bal'aaf adda bilisummaa Oromoo Finfinnee fulbaana 13 bara 2020.